Maqabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen nageenyi faraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu maatii waaqayyoo akkam jirtu akkam turtan akkam yoo nageechan amiin waaqayyo gooftaan eegee tiksee yoo naannu ga'e maqaan isaa kan kabajame kan ulfaate nuuf haa ta'u akkasuma maqaan haadha keenyaa biraan haftuu hafuus kan hin dandeenye maqaan ishee kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u egaa nuti obboleen keessan dadhabduuf Cubbamtu kan ta'e ani obboleettii keessan Ayiniyyee Walatta Goorgis akkasuma obboleettii keenya jaalatamtuuf kabajamtu faarfattuu maskaram ta'uudhaan qophii gabaabduu bifa diraamaatiin qabannee dhiyaannee kabajaa wajjin qophii keenya wajjin turtii gaarii. Barajite bala bagiya tawwa amma bashi baate galtan tola bakana deega sagalu bashi tu daga udan dabe ni na barajite sala ka e dubbisu qaban ba hindi sutala bareeddo akkana kan way qashti ko daga jirta e biko daaf keddi maaf dada arta Galata waaqayyo ani nagaa kooti ati garuu nagaa akkam waansa siinatti hin fakkaanne sirraa dubbata jaalalli isaa dhugaa amanuudha gooftaa kan biraa kan barbaaddaa jaalalli isaa kamii baala kun antalli kunis bara kana dhaguudde naaf dhaga'uu dindeessila dhaga'uu hin barbaadu ani waa'ee kee malee laphee koraafamne naaf ta'e jaalalli yoo ditte kaballaa sitti bara naaf dhaga'e bicha Kasii miti koo deemee na dhageeffadhu sammuu keessaa qiitii mee na qalbeeffadhu anoo sin jaalladha akka nama tokko jaalallis gaariidha oomaan qabu rakkoo isa biraa kan barbaadda jaalalli jaalala akkanaa ani hoo hin beeku. bara kana zeegun maal abbaa kiyyaa tokko na jiru baada raakti dibaa abjijjibaa fakkaabatti kan waanan ishii jaaladhaaf immoo Orang si jalan dia berat fakkan beti du berarti si bicara dia terus kan. Obsi obboleessa koo kun hin ta'u tasumaa waa'ee sanaa dhiisi kootu gaabbii haa gallu maaliif daabiloosiin taanaa dubbii sagalee waaqayyoo akka mi'aawu akka dammaa mi'aawu dhiisnee bararnees dhageenyes hundinuu ni darba kootu wanti biyya lafaa.